Sagaleen tun sagalee Eeliyaas hiyyaatiinsa. Ni dhufeessa? Assalaamu alaikum. Wa'aleekum salaam warahmatullaahi wabarakaatu. Akkamii, seenuun hin danda'a? Hayi, mana keetii mi seenuun hin danda'a jettee na gaafattaa? Seeni haa. Lakkii, salaamtaa eega gaafatanii booda nama mana keessa jiru seenuudhaa fi seenuu dhabuu gaafachuun dirqama. Maaliif jennaan, namni keessa jiru maalitti akka jiru waan hin beekne jecha saniif laal seenuu ka gaafatan. San dhugaa keetii. Wanti akka diin keenyaa bar nama gammachiisu hin jiru. Amma laaqana qopheesseetiin jira, nuufiin naqaa, kottu ol ba'e haa duba. San dura garuu warri sa'aan sa'a salaataati beektaa, sa'aan salaataa waan dhiyaate jecha nu kaasee masgida deena. Ay, maal taate isa illuu ganama akka salaanii narraa cabe siin himne? Wallaahi badii irraanfataan heddummeessa, ijoollee hadhanii jettuuti busy na godheetiin har'a irraanfadhe yoo bar tole akkas taanaan salaateetiin dhufee. Taayyee umaa anis hanqasu quraana dhageeffachaatiin si eegaa, dafii koo garuu guu deebite. Taate. Maal maal dhiiroo, bismillaahiti. Uffa. Aboo, dubbiin sagaraa tanaa tuni jabaatte, akkamisa? Akkamuma taanu wayyaa dhiiroo. Yaa dhiiroo, akkamtu mal? Hay. Manni mooraa tanaa kuni rabbi sodaataniisa. Hay. Saboonni akkuma jiraataame. Bismillaahi. Akkamitti namni mee deegiillee ijoollee hin qabnu, nuti bara ijoollee hin qabnu mana keessa. Warri mooraa tanaa ijoollee hin qabnu haya. Maalumaatu kana fuudhee achi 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 waa dhudhuubasa. Hay, namni guddaan akkamitti bishaan qabatee seenu? Aboo, wallaahi maalum aboo, ani osoo naatee hunda si gudduu qabatin laal akkasi gara sila. Salaamu alaikum ajara. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maalii deen? Itilaafiyaa hin deemu. Maal immoo, maaltu si Mee as deem. Maaltu arjini miti. Maal taate, dubbadhu haa. Aboo, ani ilaala jechuun siin jee. Sa warri mooraa kanaa hundi nama guddaa mi? Mooraa tana keessa daa'imni jiru hundi nama gurguddaadha. Akkanuma fuudhee achi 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 waa dhudhuubee waan harkaan fokkatu. Egaa akkami mee, akkami jiraan nama? Sa maal baanta dura? Saboo, sagaraan tun jiruun qabduun siin jeemoo. Haay, mana fincaanii taatu dhiisi, furmaanni guddaan suma bira jira. Ana bira moo? Eh. Furmaata akkamiin na bira jira? Jechuun haa manni fincaanii akka qulqullaa'u yoo barbaadde, keessummaa ta'e tan abbaa mana keetii bira dhuftu, tan si bira dhuftu, tan dhaabbii hin qabne tana isaanuma kana yoo hambiste manni fincaanii qulqullaa'ee beeki. Nama na keessummaan xiyyaanii gudhufte waa hundasi baaqacalaa isii ala fedhattee dhufti laal. Eenyu jaarsa? Keessummaan xiyya. Nurraa dhiisi gaa, Ashraf. Mana keessa keessummaan dhufu. Mana keenya keessummaatamtu dhufa. Lakki, ana qofa bira manguddoo keessummaa dhufti, isin biraa'u manguddoo gurguddoo dhufa. Amma gurbaan hin gaddaa kunoo kakalee as jiru san ka amma har'a ganama kanaa duru dhufee beekigaa. Inumaa san laal, sagalumaa gandaa harkee hin beekuun siyaa sagalumaa hin beeku, asumatti ol fiigaa wala laal. Ganama dhufa, sa'a boodaa dhufa, sa'a jaa dhufa. Amma gurbaan hunda na qabu baga isin hin ga'in jaaseen jeeti mana kee ol seenee, silaa mana keessa namni akkasitti turaa beektaa, mana seenee ol deebi'eeti sagaraa seenee sa'a qabeef sa'a takka taa'e waan kana yaadaa nan gaafatin. Sagaraa keessa moo? Ee, inni. Amma haa furmaanni mee maali? Furmaanni maali mee? Furmaanni moo? Ee, furmaanni. Furmaanni gaa warri mooraa sanaa hundi wal taanee keessummaan si bira dhufaa si bira dhufaa osoo hin jedhin manni laal itti wal morman osoo hin cufamne duwwaa oola jedhan. Duwwaa oolee bira jaan manni itti wal morman takkummaadhaan gamtaan wal taanee warri ganda kanaa, warri qe'ee sanaa gartee, warri mooraa sanaa namuu baasaa buusii waan irra gahu qarshii 300 irra murteessee hin jiran. Ani itti amane naatee, yaadni kun dhugaa'ee 300 jette kana itti gaafatamtuu mooraa ati waan taate jecha ni kafalla. Akkana kunoo sagaraan haramuun dirqama laal. Ee, haramuu qaba. Akkuma qulqulluumina mana keessaa nazaafaa teenya eenee bareeffannee deemnu kanatti laal sagaraan mata duree taatee inumaa sagaraaf dura kan nu qabna. Dhaga'ime, dhugaadhaa mana daran qulqullaa'uu qabdi. Akkamiyyoo naan jette, laal nuti hin beekne malee arabni maal jaanni beektaa, sagaraa tanaan beeturraa jaani boo. Dhugaa, na'am, arabni akkas jaan. Taate bakka ani masgiidaan deema, abbaan dhufeen kafala. Tole. Hayyee. Tole. Ajaa'iba usa. Uno namuu tole jee jira. Namuu 300 ol kenneetuma akkasitti irraa xooynaan jaa. Yookaan immoo an dubbiin bushaa bira jirti, bushaan sawaanii irraan baasu. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maaliitiin? Eid al-Aafiya. Nagaami. Nagayumaami. Fayyaadha. Fayyaadha. Jajjabaami. Akkami, nagayaami? Fayyumaami. Taa'ime. Mee taa'i. Akkami? Nagayaami. Nagayummaa. Fayyaadha. Fayyaa. Bara mootummaa masgiidaa deemuutiin ulaa kee cufaa taanaan hin bara sitti olmate. Akkami yoo manni kee akkuma takka dukkanaa'e ayyaana hin fakkaatu maali yoo? Arraan tana akumaa fi akhi. Manaa sodoon firraan tolchinatiin sinatti ol seente. Arraa akumaa fi akhi. Hayyee mee intalti tee yoo eessa jirti? Isin sigaa karaa keessan sana achiin dhufne asuma jirti laa olluma kana jirtiin saa. Huccuu sin bitanne beeyta. Waanuma takka gaban hamileen cabdeetuma akkanumatti asumee asuma akkanatti achi deddeemuu turte. Hoy tanaaf ijoollee jidduu dhabe ijoolleen gaddaatu cuftu nu dhuftee taa qaliidna irraa guurratte isiin agarree maali yoo tanaaf lakkaa'e. Ijoollee daami waan kana waan agartee hunda kanaas fidiyetti saniis fidiyetti ani immoo waa illee harkaan qabu. Marhaba duuba haati warra kiyyaa foon takka siin finne. Ganaa hin finne ganuma sa'aan illee ganaa waan ta'eef jecha ganaan itti hin finne ganuma fitti. Aya hojiitu itti heddummaateensa suma yaadatte booda hoo. Samaa if dararta samaaluma taate ati mee dhiisi mee yaaboo ifii faati akkanatti dhiyoo tanaa waan xiqqoo si dhukkubee fayyite. Naas siin jeekaa qabi yoo tana waliin goone maal walii goonaami ollaadhaati ollaan haqa walii qabaati. Awwa rabbi si haa qabne yaaboo. Narraa guddisi gaa'een. Haaya. Akka biroo nagee qabda. Nagaya. Minxaanaami Nagaya wallaahi. bakka walii dachaa nagaa kan bulaatiin achi deema. Hin taayisu. Lakkiin hin deemaa dhiisi. Haaya mee deem gabaraa kan kayni si haa ziyaartu. Amiin. Mee deem haaya. Kunoo dhufe laal. Boona guuteemu nama fakkaatu laal. Dibii inni dib godhu cufa gun dhagee harkan irrii barra bu'an. Amma gaaraan ni dhufa. Laala kunoo kan ikkoon gara tola. Dhufe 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 dhufe. Aayaa dhufu gaafaaniin baabi. Hottu mee boo. Ka huccuu namaa hodhuu malee jiruu ta'e hodhuu hin beekne. As deemme. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkaniin jee dhagee boo. Qarshii 300 warri mooraa ol taane. Hamaaliiti. Hamaaliiti. Ee. Nuti biyyaa wajjin wanni biyyaa wanni biitii hundi itti wal taate wal ta'uu qabda. Mooraan guutuu wal taane birrii 300 kaasa keessa saqa keenya keessa baafne sagaraa kana irraa xara hin eenyu. Namoota akkamitti wal mari'attanii wal marii ta'itanii narra murteessitan godhe. Ee haa teenyu haa dhiifnu kuni gamtaadhaanii guutuuf teessii mameennee sirraa dhufne amma qarshii 300 baafta moo hin baaftu? Akkamitti 300 guutuu. Waan dirqama ta'eetii niiraa sana kannitamoo kannituudha dubbiin ta'e. Maya jara rabbi soodii rabbi kun sodaadhu. Haya. Mana xiqqashoo tana keessatti hin galaan kophaa kiyya. Ni beeyta. Si biratti nam sagali moo mee na bira kophaa kiyyaan gala. Maya jara rabbi sodaadhu. Hudduun takkaa fi hudduun sagal wal qixa. Waan mooraan guutuun itti oltee mooraan tun gaa murteeffattee achi lafa keesse ni baafta moo hin baaftummaati? Hin baasan. Hin baaftu? Hin baasu. Hin baastu? Hin baasu. Taatee dhiisi gaa mataa irra dhadhoobbatta. Bakka. Kophaa miizaanaati lafa naa kaya. Namayyuu ka lafa kayeessan miizaaneeti miizaanaan kafalla. Kanaafuu lafa naa kaya ani kophaa kiyya ka kiyya. Ani haa jara taatu waan addaa waan magaalaarra oolee gartee nama bashannansiisee adda nama godhu. Kun yookaan magaalaa inninis akkanaan jira jeetumaan lafa sii kaaya maal rakkoo qaba deema amma. Kophaa kiyya naa kayi kiiloodhaan miizaantaniiti akkasitti wal qixa kafalla. Haya. Akkamitti 300 maal irratti moo? Inumaa waan feetan fiddanii malee Haayye. kophaa kiyyaan poppoo bitadheetiin mana keessatti hin fayyadaman. Akkasii. Haya. Haya. Haa ta'u jeetu. Samoona haa ta'u jeetu gurbaan misaan alaa kaaya leencalloo akkamiin Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Keessummaan nu dhufte. Maaliidee? Iid al-Aafiyaa ol seeni mee? Iliyaas nagaya. Fayyaadha. Fayyaa. Nagaya. Nagayumaami. Dhiisi haa dhiisi anas jara dhiisi dhiisi dhiisi. Nagaya. Nagayumaami. Fayyaadha. Fayyumaami. Nagaya haa. Nagaya. Akkamitti jirtan? Mee taa'i nagayaami. Fayyaa. Fayyuma alhamdulillah. Galata Rabbiiti. Fayyaadha alhamdulillah. Odeessi. Nagaya. Fayyumaami ati. Akkamii itti arafaarraan kanaa? Bareeddu. Bareeddu yaa bokkunu amma maammadis dhufe. Amma si jala miilli isaan dhuma gabbe. Amma nu dhufee bar anuma akkanumatti cal. Maamad kam? Mahammad haa kanuma ganda keenyaa kana. Kamooraatiin ni galu? Kana oolla. Yaa boo inni bari hedduu nama gaariidha. Hedduu nama gaariidha wallaahi ammaan tana na dhufeeti akkanumatiin taa'u jira eega bare ee warra. Wahuma takka harkaan qabu nu sii beektan. Akkanumatti hin taa'u jira aanumatti ol seeneetuma amma waan takka takka na kannee bara amma manaan irraa tolche jee miciyyoofis huccuu biti jee maallaqa na kannee. Yaa aboo Rabbi irraa haa jaalatu. Aboo Rabbi irraa haa jaalatu. Meeniis namni akka isaan jiru. Nama dhiiraati bar gurbaan. Wallaahi nama gaariidha mee dhiisi mee namni akka isaa hin jiru. Har'aan tana waan inni irraa na baase miciyyoon tiyyee eega ganama kaate. Huccuu iidaa naa biti ijoollee irratti agartee huccuu iidaa naa biti abalu kana bitate miciyyoon ashaa akkana bitate miciyyoon faatee akkana bitate jettee caaltuun faan akkana bitatan kayummaatis naa bite kaa kay kaan asumaan ciisa bakkaan akkana jettee kun haamileen irraa cabee ture ganama kana inumaatu isiin dhufteeti inni dhufeeti rabbi haa kennuufi aboo rabbiin jazaa isaa isaaf haa kafalu mee dhiisi Naam wallahi rabbi jazaa isaa haa ee akkasitti naaf kanne gaariidha. ee akkasitti amma na biraa jirtu Akkamitti? bareeddu wallaahi bareeddu. Akkasiiti wanni inni siin jedhu laaqana gaarraa wajjin nyaannaa mana dhufta. Ee wajjin nyaanna niin dhufa miciyyoo tiyyaas fideetiin dhufa. Ee micoo teetis fidiiti. Ee fideetiin dhufa. Wajjin nyaanna laaqana hin hafin gaa'ee. Hinaafu niin dhufa. Haati warraa keetii nagee qabdi. Nagee qabdi, nagee. Fayyuma miidiyoo guyyaa lameen kana nagarre. Ee nima jirti ati keessa hojii. Akkasiimi. Nagee umaami. Nagee ati daa Haay haamee xiqqoo taa'e amma Umaa siif lakki. darracha haayee. Humaa. Mee xiqqishuma taa'e. Booda laaqana wajjin nyaanna. Sittiin dhufa miciyoo tiyyaas fideetiin. Taate. Ijoollee ollaa jammachi baate. Haaya. Sittiin dhufa gaamee deem. Malaayikaan khayrii si haa ziyaartu. Amiin amiin. Aboo galatoomi rabbi si haa kannu gaa'e. Humaa. Hayyi uummata mooraa irraa maallaqa guuruu jirtaas? Ee hundinuu amananii haa ijaani namurraa ugure. Atii fi gurbaa dhamaa kanaa kan malee. Kam inni? Gurbaa dhamaa kana bushraa banan kana. Hajara ati mooraa teenya keessatti gaafatamtuu waan taate jecha silaa bar dura dursoodha atiitu kafaluu qabaa bar. Ee ani abbaan manaa kiyyaa dhufu jeeti homaa rakkoon hin jiru abbaan manaa dhufu lafa jira kiyyaa kabata keessa jira. Abbaa warra kiyyaa yennaa wayii na yaadachiifte. Haa boo. Amma bar baga ittiin si geedhaaf hoggaaniin alfiya bira dhaqu abbaa warra keetii hedduu galateeffattee bar. Ee bar inni dhaqeetii kaa hoggayyuu guu karaa san dabruusa ooltee bultee jee isi tana hedduu iyyaafataa beektaa sanumaaf akkana jetti. Yaaboo san qofaa silaa har'aan tana inni na bira jiraachuu baate. Haa. Ayyaanni ayyaanaa natti hin fakkaatu. Ijoollee tiyya huccuu idaa isaan naa bitee fi. Isi jaa. Ee hedduu galateeffattii bar. Hayattu mee tana irraa dhiisaati maaluma garaa nama guddaa Abdelqaadir hin ganama alatu waan odeessitu malee waa takka faayidaan qabdu. Amma ati kanumaa faarte. Ganda hunda waliin geesse oduu anaafis takka fiduu qabda jechuu dirqama. Wahallee nyaatan malee wahallee dubbatanii jeegaa olli isaan. Akkasii mee? Ee. Laalammaa ati naarrabsuun baddiniiti ta biraatiin siima ilmaatu har'aan tana waraabessee eda galgala kana yuusa jaanii haasofanii magaalaa guutuu. Ammas ta biraa filde. Hiriira nagayaa bee jaanii eda galgala waraabessi. Ayyaanaaf moo? Ayyaanaa miti. Ii. Mirgi keenya nuuf haa laallamuu mirgi keenya nuuf haa eeggamuu Akkam jechuu? nuti bineensa kamii gad jirra. Usaatunis baasa. Akkam mee? Yoo agartan bineensi maqaansa aleenci jaamu Haa. maqaa isaatiin Haa. maqaa baankiidhaan moggaafame Ee dhuga. kopheen maqaa isaatiin moggaafame Dhuga dhuga dhuga. Makiinaallee ni jirti ambassaa makiinaa. inumaatu waan biraa dhiisiiti kaangaarroo jaaniiti ispoonjiidhaan hundaan maqaa bineensaatiin moggaafame ani isaanii gadiin jiraahii. Hin jiru dhuga baanta. Kanaafuu Dhuga baanta. Tanaafuu dhaabbanni takka Haa. maqaa kiyyaan na moggaasuu qabaa jee hiriira nagaa bee jaan bira. Ee dhugaa akka qaba inni waa hedduu gaafatee jira barana inumaa aruusni akka duritti dibichiin hin qalamu korbeessaa fi hoolaan deebi'ee namni dhiiroo maaliin nyaadhaa jechuun jira. Amma tunis dhugumaati ammoo garuu dhaabbata gaafuun yookaan caatiis akkuma beeknutti kokobee jira kabakiinaa jira waa hundarra jira dhiiroo inni dhaabbata kan filate duba. Dhaabbata teelee maqaa kiyyaan haa ta'u jaa. Kateelee moo? Ani hin beekne. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Saaxiftee? Ee asirraa turemi. Haa eessatti akka turte immoo? Geelee ta'e Alfiyaa biraan ture barra. Haa eessii bira gorteeti? Baga ittiin si ga'e jechuudhaa fi akkasumatti illee egaa laaqana guyyaa irraan tana egaa namni wajjin yoo nyaatee irra bareeda jechuudhaaf dhaqee isii yaame kottu wajjin nyaannaan jeeni bara. Ati garuu maan gaafatin isii? Anis kaanii beeytaami mana keessaas kophaatii yaa dalagaa gamanaa gamas osumaan shaakalamu jiru bilbilallee bilbiluuf hin dhaqqabne meeniin bilbilaaf. Amma qaanyii ta'e egaa si dhufu teessi laaqana wajjin nyaachuudhaaf. Haa homaa hin yaadin niin araarfadha geelee tiyya. Oh, hello. Hello? Oh. Yaa dhaabbata khayrii? Maal dhaabbata khayrii jechaa oolta? Duruun dhufaniitti ibidda si gannaqani. Kasoommanaa si hanqatee ammas haqullaa kasiirtee fixxee ammas deebitee ammas hiruu deemta? Haqullaa maali? Ammas hin barbaada dafii kottu. Bakka dhufe maali natti hajamte? Amma kottu. Afeenaa beekaaf kana qoricha sanaa qoraafi. Hai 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 hai. Hi! Achi naa dhaqee baga dhaqee. Raabiyaa! Aboo deeme gaa jaartiin na bilbileeti. Sayaaya. Mee atummaan bilbila keetiin bilbilii fi haa dhufiinsa sii gaafadhu mee. Hedduu turteemi. Turte. Niin dabala. Hello, assalaamu alaikum Alfiya. Nagayaami? Eid Mubarak gaa siifillee hin dawwalle. Ee amma Eliyaas bari sii biraan dhaqee dhufe jee na himee laaqanaafillee akka si afeere na himeetiin si eegu jirraa bar hin dhiyaanne. Ahaa, keessummaa si dhufe? Haaya, bakka homaa rakkoo hin qabu. Haaya, haaya, booda as baata. Nageetti Alfiya. Maal jette? Keessummaan na dhufe amma dhufuu hin danda'u boodaan as bahaa jette bakka nuti firraa laaqana nyaanne nyaatallee hedduun godhe homaa rakkoo hin qabu ugguu isiin dhuftes. Ee ni neeyitaaf akkas taanaan gaariidha. Hayyee jedhiisi suree. Taati. Amma immoo faraqaan tiyya. Hayyee. Qacha kana kanas. Hayyee nyaadhu bismillah. Afaan hin kaayyatin. Afaan hin kaayyatin anaa si barsiisa. Hayyee. Anaa si dursaa galee. Galatoomi. Kabajamtuu haadha mana kiyyaa maal taate hoo? Maal taatee maali? Bilbilaan taa'e sana kutteetiin bar fiigaa dhufe maal Baga hin dhufte. du'atte? Baga dhufte. Baga dhufte. Maali? Ani keessa hin jiru. Ati mana alfiyaatirraa maal gootaa? Alfii bira yoon dhaqee hoo kheyrii dalagadhee maal qaboo? Khayrii dalagadhee. Ee dhaqeetiin qaniin ayyaanaati ulaa isiidhaa isii cufattee teessu. Haa Keetiin ulaa dhedheetiin maal waa taate jee masgidaa. Dhaabbata khayrii teeti dhaabbata khayrii. Sana caqasi gaa. Hayya. Haa jira mee na caqasi. Na ficcisiistan booda feetu lola. Maal gootaan deemen si bira. Maal ee haasittiin nuuf jira na caqasi. Haa haase. Dhaqee ulaa dhedhee ulaa sii gizeen irraa bante mana sii keessa ilmoon seete sin jirtu isii qofaa jira. Ati maal achii gootaa maal achii barbaadde meeraa himi. Mee na caqasiin. Maalis caqasa? Ati ilmoo tana wajjin jaarsa si wajjin waliin qicattammoo moo ilmaan keeti? A'uuzu billah. Naaf hin galle kaani. Yoo ilmoo mana keessaanii qabda beela ilmoo dhugdu maal achii goota? Maal ma dubbii kan Si dhaabbata khayriiti moo? Ati jama'atul khayriyaa baanan sani moo? Samir, Hiika ati tasgabbaa'e. dhaabbata khayriiti moo? Ati maal gootaan jeeban? Mee rabbi sodaadhu tasgabbaa'e. Amma rakkoo isii namni biraa hin beeku. Si qofaaf beekaa sitti nafne na akkan alkaallaa booddee na dhoysa. Samir, Dubbiin amma dhokotte teessu guyyaa baruu ni baati. Jaartii tana dheengadduma jaarsi irraa du'ee hin Du'e narraa ajjeese rabbi irraa fuudhaa Duuba ni gargaarra haa duuba gargaaruun dirqama keenyaa. Ni gargaarra. Maal Maal gargaarra? Ati gargaaruuf dura maaltu ati sa isii dhaalu feetaa osoo? Maaliin dhaala? Maal gocha dubachi? Ati maal lattaateetiin isii? Karaa kana dabartu alfiyaa dhukkubsate. Ijoolleen maal ta'e baatii soomana dandeessee galgaluu achi dhaqxee isaan ziyaartu malee hin bultu. Egaa maali ati? Maal qaboo kun amma bar khayrumaan dalagadhu. Akkasitti itti aantee iidee soomana akkasumatti waan feete gootee akkasumatti wal lollee Bikka sadarkaa hiikaa geenye bultiin teenya tun jira. Dubbuma tanaa. Ammas deebitee maal inni achii gootuu maal achii badda. Khayriidhaan dalagadha haa maal. Saboo khayrii namni quba hin qabne moo? Ee. Ati maal qabda? An dalagaa rabbiin dalagaa jeen dalagu jira. Akkasii Ee haa gargaaruun qaba dirqama kiyya. laal awwaan biraan barbaadu. Yookaan ana yookaan isii ayyaanuma kanattu. Foon kana na nyaadhu. Ay, foon nama gabbisaa ja'anii an gabbachuun fadhu. Foon nama gabbisaa nyu ja'a. Akkas ja'an amma niin dhagee an gabbachuun fadhu saniifuu foon hin nyaadhu. Duuba akkas taanaan foon maaliif korbeessa akka kalamu gootu? Ati fi qaama. Lakki ana qofa sun taane atis na wajjin nyaachuu qabda. Keessattuu bar foon dhalaa homaan godhu bar. Nama wayyeessa malee naa nyaadhu hodhu. Ay. Bara takkaa ati nama gargaartee hin beektu nama rakkate. Lakki san barra waan biraatu waanuma beekame barsan. Duuba kun anaa fi isii maaltu wal fide isii gargaaruu fi mana isii ulaa cufattee teessu gargaariif. Dhodhoo giseen laalu gargaaree bakka maali hoo waan dirqama rabbi nurra kaa'ee miti. Haaya haa jennu. Kanuma si lolchiisee bultii ta'e. Haaya haa jennu bara waan biraan jenne ani. Anii tuni addunyaadhaan hin jiraamisa. Ee jiraattu ni jirti. Hin duunee miti. Eh. Laa jaartii teeti moo dalayyuu teetan. Jaarti. Duboo jaartii tana bargaa waan fadhan godhanii wal mari'ataniiti yaa boo kunoo bahaa jiraatiin akkana godhu deema waan akkanaati jiretti osoo naan mari'atte an dila kana maaf hin sin danfa. Ogguun ati waan feete gootee nama biraarraa oduu dhagee maal fi hin naarre. Bar waan fuuldura godhamuu fi waan gisee hatattamaan godhamu takkaa miti. Kun waan hatattamaan godhamuu qabu. Kanaan dhufee siif maradheetiin itti si deebi'a. Garaan na dadhabeetumaan gisee san godhe. Yoo waan fuulduraaf godhu ta'e eessiin hin mari'atu. Kun amma gisee masgiidaa bu'uun itti maqe. Itti maqe itti gisee sammee waan hin qabuun hin gargaaree biraa deeme akkami gaa dubbiin tun. Ani beekuun qaba waan hundaafuu. Bar beeku qabaattu Arraa ammaa kamaati. Laalamma khayrii hin jibbinen. Khayrii waanuma jirtu dhugaa jaarsi irraa du'e jira. Wanni beeynu ni jira. Ammoo yatiimaa ijoolleen dhugaa gargaaramuu qabdi akka amantii teenyaattis. Waan rabbi jaalataa waan namni jaalataa fi waan fudhatama qabu. Ammoo haa ta'u haa jara kanaafin ka'ee ani waan baasaa buusii ati baaftu san beekuun qaba. Osoo nan hin beeynee na boodaa gootee dhaga'uun qabu illee. Taate. Malee an kara biraan jiru. Haa ta'u. Ati onni narraa yaadde hinaaffaa kara biraati. Hinaafullee haqaan qabaa beektaa. Yaaboo. Eenyu? Bushuraadhaan isaa bushuraa guddaa. Sagalee bushuraatti? Irra deeman yaaboo. Mee asuma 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 maal taate maal taate naan jetta? Maal taate? Maal taate? Maal taate? Dubbadhu maal taate? Ni beektanii ni beektanii ni beektanii. Amma naa kan seewas dubbiin ta'e. Guyyaan har'aa ayyaana Kophxummaan na dhaga'ame jechuu keetii miti. Wayii kophxummaa namni dilliin kun mooraa sana keessa osoo jirtu akkamitti kophxummaan na dhaga'amti? Fuudhi jennee si dadhabneemi. Sani miti. Duuba maali haa? Waan jiru moo? Seen ilaali. Seen ilaali. Seen ilaali. Mana keessa. Mana. Maali hantuuta du'e moo bashoo du'e? Hantuuta. Maali maaltu kana godhe? Maaltu dalagaa jaartii teeti gaa. Egaa ani waanuma gartee murteessinee warri mooraa ni ta'a jee yaadee ol kannuuf deemu kana kanneennan dide inni. Hogguu dide kaa waan fiddu fidii hin baasu jenne biraa deeme. Cinaa kiyya naa kaayaa miizaanaa maarree maarree mitirqishoo jaabeeta. Mizaantee keesseef. Mizaanee kaayee fi guyyaa irraa kana ayyaana akkanaatis kabajuu qaba jeeti. Hinnaa godhatu yoo fedhe. Dhaga'i. Ani ayyaanaati mee ollaa akkamitti kana goota? Duban kabaluu dhiiraan kan nun gujee didee hoo. Waan kana godhuun keetti badi gurguddoo deebi'i nuti nu yaamtee nu mari'attee innillee hin didu. Nuti maallaqa san kafallee baafnee isa akka galuufitti galchinee fi irraa fuula suutee maali ati jarjarri. Duban naman dhagee kun kamataa dhagaati. Akkanaan seeni. Haajara dhugaa gurbaa kana itti balleessitee jirta. Namni mee guyyaa ayyaanaatiin akkamitti mana keessa ajaa wal badhaasa? Lakki badi gurguddoo gooteetti dhiifama gaafadhu dafiitti. Haa egaa eegana murteessitanii egaa jettan kun ani daqiiquma shanittiin deebi'aa kunoo badiitti jaamane inni immoo eega silaa kadhachuutti hin jira ganama rabbii eegaan kadhadhe na jidee isin biraa deeme aboo gaa afooytu haa aboo afooytu ciiga. Dhiifama waliin jechuun gaariidha. Gosa. Duuba kaati dira kanaan naqee dhiifama ofii naa godhe haa. Yaanis barra amma na dhagayame badiin kiyya. Ati biraas badiin ni jirti laal silaa waan mooraan itti amante hayyamuun sirra ture. Haajara akkuma fitteen eegdetti amma irraa ari. Egaa silaayis maaliin godha isaa. Miti seen mee. Hiiki duraa bushuraa sirraa Miti miti anas tolfata anas tolcha anas tolcha anas tolcha guyyaa idaa immoo guyyaa idaa isa. Laalaa ollaan abbaa akkana wal jaalatu guyyaa ayyaanaatiin akkana wal gammachiisudha malee akkasi badii walirra dalagee ollaa wal jiraachuun qabu. Inumaatu mee inuma ati iyyansa kee nuti nyaatarra jiruuti haatii jiteeti mee nu haasaa wajjin nyaannaa inumaatu qoriin tun qorii araaraati nu haasaa mee wajjin nyaannaa. Haya haya. Kanneen gaddeebi'ee walii xareena manaas. Haya ni ta'a ni ta'a. Haya. Bushuraa uffama gala. Bushuraa uffama gala. Amma yeroon geesse ka waliin hojjannu.